الذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. لتجدن يجونت والله نقرت أشد الناس يجون الرجبان ما نقرت عداوة جاءت إلى ثم أداتين الرجبان ما نقرت للذين آمنوا الرامن جاءت إلى ثم فتشوداتين الرجبان ما نقرت اليهود يجون وردي يهودا دا قبن وردي يهودا دا قبن جان سنقرت والذين أشركوا والذين أشركوا يجون دغانا ور ربي شر سيسن غرتا ولتجدن جتون والله نغرت أقربهم جتون الراديو ثاني نغرت مودة جتون جها جالتون آتين الراديو ما نغرت للذين آمنوا جتون ورمن جها جالتون آتين الراديو ما نغرت الذين قالوا ورجان سنغرت إنا نصارى نتدم سودي ربيت نصارى والرئيفين جو كريستان والرئيفين جو سنغرت جبون warra kiristaana ifin juusaniitu duuba gaajiyaa warra mani jaalachuutiin irraas dhihoodha ammoo jee dhaalika jechuun dhugaadhaa dhiheenyi sun jechuun agartee duuba ji'a jaalalaatiin duuba gaammallee warra amanetti as dhiyaachuun sun jee waaqi bimisaanitti argamaadha bi'anna minhum sababaa isaan irraa ta'eef jecha isaanitti argamaadha jee qisiisiina jechuun qeensowwanii fi jechuudha qeensowwan hedduu waan qabaniif jee waruhbaanan jechuun sheekkan hedduu mallee qisiisiina qeensowwan hedduu waan qabaniif waruhbaanan jechuun warreen rabbi gabbaru duuba gaammallee waan qabaataniif jee وأنهم جتون سببي إسان جي لا يستكبرون أمبون جتش دبين كن إسان التركم جبونيزو سابا إيمان الرام بون جتش دوبا قام اللي دبين كن إسان التركم جي وإذا سمعوا إسان يقانا كيان جي ما أنزل وأنبو فمي قرى رسولا وأنبو فمي وقانا كان جرين نصارى ناس جي ترى جتون نقرتا أعينهم جساني نقرتا تفيض يجون ترنقلا تقرت من الدم يجون ممانيف جتشا دوما ترنقلا تقرت جبريسو تبوتشو يجون تفيض يخو ترنقلا تقرت من الدم يجون مما ترنقلاف تقرت مما عرفوا وان بخنيف جتشا حقر وان بخنيف جتشا حقر برابو فمر وان بخنيف جتشا دومكا تي مما ترنقلاف تقرت يقولون إسان نجاني ربنا يا ربي خنيا آمنا جتشون أمني فانطلنا جتون نختب جانجي مع الشاهدين والربرنا مر الرقاب أمة محمد وجين نختب جانجي بريز أيوة وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء جميع وكان مع الشاهدين جتون أمة محمد وجين نختب جانجي بريز أمة محمد برنا مر الرقاب وراتا وما لنا جتون معلومة نوفته جانجي لا نؤمن بالله جتون ربي اتغننا من نفس سلاما لبدن إيمان ديفنا جانجي وما لنا جتون سمعلومة نوفته لا نؤمن بالله جتون كرب اتنا من معلومة نوفته جانجي وما جاءنا جتون وان اتغننا من معلومة نوفته جانجي من الحق جتون هكرا وان dhufetti kan hin amanneef maalumaan nuuf ta'e jaan jee. ونطمع ونطمع jechuun kan hin kajeelleef maalumaan nuuf ta'e jaan jee. أن يدخلنا ربنا ربنا rabbiin keenya nu naquu kan hin kajeelleef maalumaan nuuf ta'e jaan jee. مع القوم مع القوم الصالحين. الصالحين. Orma gartee gaarii carraaqee wajjin jannata nu naqu jannata nu naquu kan hin kajeellee maalumaan nuuf ta'e jaan jeebboleessoo ayye kan jara nasaaraa caaban najjaashii faadha. فأثابهم الله فأثابهم الله orma rabbiin galata isaaniif galche jee. بما Sabaa قالوا waan isaan jaaniitiif jecha sabaa waan isaan jaaniitiif sabaa waan isaan jaanii kanaaf jecha galata galcheef jee. جنات Jannaatiin jechuun jannatoowwan jee. تجري تجري yaatuun galata galcheefi من تحتها الأنهار من تحتها تحت غرفها وأشجارها jechuun jala gartee dumagaa akaakiltoowwan siidhaatii fi mukkeen siidhaa jee. الأنهار Layna afran kayaatu saniini duumagaa galata galcheefi jee. خالدين خالدين فيها فيها keessa dawwamoo haala ta'aniin saniin galata galcheefi. وذلك وذلك jechuun dhugaadha jannata san seenuun jee. جزاء المحسنين. Galata warra gaarii dalageeti jee jannata san harkachuun galata warra gaarii dalageeti jee. والذين كفروا والذين كفروا jechuun warreen kafran jee. وكذبوا وكذبوا بآياتنا jechuun ka kijibsiisan بآياتنا jechuun kitaaba keenya ka kijibsiisan jee. أولئك أولئك jechuun ormi sun jee. أصحاب الجحيم. Warra ibiddaati jebboleessu. Warreen kijibsiisan أولئك ormi sun أصحاب الجحيم warra ibiddaati immoo jee. يا أيها الذين Kana jennaan آمنوا dhugaan agartee duuba gaammallee warra kafrees waa xiqquma dubbatee warra amanees akkasitti garte xixiqqeessaadhaati gorsa kan hanga gartee duuba gaamaanuutti ni daane dhiiroo bakka tana rabbiin maachi nuun dheereesse hanga gurri juuta akka laal hangasitti dhaaba malee hanga gorsee gorsee hanga gurri hifatee biraachi laalu takkaan hin gahu jechuudha. Gorsa akkasi gorsanii keeffaan da'amaadhaa akkana jechuudha. Nama nifachiisanii jechuudha. Hayyee. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا أجوا يا وردك ما ربي لكم سجن لا تحرموا لا تحرموا جتون حرام قرنا جن طيبات ما طيبات ما أحل لكم. الله لكم جتون دقانا ققاري وربي نسني فلال قري إفرت حرام قرنا تني قنارة تني سكنة تني سكنة جتني وربي حرام قرنا حلال قرنا وربي دوما قايسني فلال قري حرام قرنا جبوليزو ولا تعتدوا Akkana jennaan aayanni kun duuba gaammallee akkana jennaan dhuga maal keessa bu'e jara sadii gartee duuba gaa gara mana rabbii mana rasuula rabbii dhufe faqa maal jaan ibaadaa rasuula rabbii irraa gaafatan فلما أخبر عبادة رسولا قرتي حكم أديفمن كأنهم تقالوها هنگي كنا كم قرتي دوبا كانوا جيسيجا لأنه قد غفر له ما تقدم من ذنبه دلي سارة وان دبر ربي إني أرارمي في سهي تنافي قرتي دوبا قال كان الرهنگة تقرفا Tanaaf gartee duuba gaa dhalaallee fuudha. Tanaaf gartee duuba gaa guyyaa hunda walitti dhaabee amata hundan soomanne nuti gartee waan dilii qabnuuf tasaatu waa nuun geessuudha. Irra itoo qabna. Ayya hoggaasan gartee duuba gaa ammallee gaa rasuulli laakinni asuuma ofxiru. Ayya duuba gaa kannaan annumaan soomanaasi waanaamu wausallii waanaamu. Numaan salaataasi numaan rafaasi watazawwaju nisaa dhalaa numaan fuudha. Faman ragiba an sunnatii falaysa minnii. Namni jibbe gartee karaa kiyyarraa gartee duuba gaammallee narraa himiti. Jeen sababaa sanitti gartee duuba gaammallee buute jaraatu ifirratti haraam godhuu fedhe waan rabbiin halaal godheef. Hirriibaas rabbiitu halaal godhe. Dhalaa fuudhuullee rabbii halaal godhe. Kalaas gartee duuba gaammallee soomanaas hanga tokko soomanii hanga tokko furuudhaas rabbii haraam halaal godhe. Kanaaf irratti haraam godhuu barbaadan sani jeen. Eegaa fitinaa jabduumi kan obboleessu. Moloksee ta'a ta'a jechuun warri silaa'uu gara irra gararreen ana jeebar. Ana a'lamukum wa atqaakum. Ana a'lamukum billahi anaa rabbi isinirra beeka anaatummaa isinirra rabbi sodaata dalagaa tiyyaa ol kutuun hin taatu fiinxeen dalagaa anuma bira dhaabbate. Dabruun hin ta'u. Isaa achi qunnaan bida'aa taata. Bid'aa uumtee dhataata jechuudha. Ibaadaan isaa waliin hafne ta rasuulaati achi. Gaayaadha jechuudha. Hoggaasan rabbiin jeen. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuun yaa warra tokkichummaa Rabbii dhugoomse, laa tuharrimuu, firratti haraam hin godhinaa, xayyibaati maa ahalla Allaahu lakum, gaggaarii duuba gaa waan Rabbiin isiniif halaal godhe firratti haraam hin godhinaa jebboleessoo. Hayyee. ولا تعتدوا. Walaa ta'taduu jechuun daangaan tarkaanfatinaa jechuudha. Daangaa Rabbiin lafa kaa'een tarkaanfatinaa ammoo jee. Ibaadaanis daangaadha qabdiiti. Daangaan tarkaanfatinaa jee. إن الله Allah Rabbiin jee laa yuhibbul mu'tadiin. Warra daangaa tarkaanfatu warra hin jaalatu jebboleessu. Warra daangaa tarkaanfatu hin jaalatu. Amma salaatu leyli mathnaa mathnaa jettee an salaata 1000 sagaduu hin danda'a jettee halkan dhaabbataa buluun hin ta'u jechuudha. Haaya, rasuulli meeqa sagade? Ramadaanii fi gayri Ramadaan keessa salaanni leylii 10,000. 10,000 hanganumaan nuufis ga'a jechuudha. Hanganaa ol dabruun barbaadu. Haaya, hanganaa ol dabruun barbaadnu jechuudha. Haaya. وكلوا. وكلوا jechuun nyaadhaa jee. مما رزقكم الله. رزقكم الله waan Rabbiin isinii kennirraa nyaadhaa jechuudha jebboleessu. Ifumaa nyaadhaatii duuba gaatti qanani'aa jechuudha jebboleessu. Qodhaadha jettanii qodhaadha je'ee namni horii isan harkaan fixin jebboleessu. Namni qodha je'ee horii isan harkaan fixinii mala adda addaa isinii baasee akka gaafa dura uummata keenyatti mala adda addaa baasanirraa nyaatan san. Akkasitti duuba gaammallee kanaan naan dhugaa dagarteetu waan Rabbiin isiniif kennarraa nyaadhaa halaalan. Halaalan xayyiban. Halaal bareedaa haala ta'een nyaadhaa jechuun halaal gaarii haala ta'een nyaadhaa jebboleessu. Wanni keessan teessanumaa isinumaaf hin kenne, tanamaa isinitti hin guduunfine. Tanaafuu gartee duuba gaammallee yoo miskiina fa'a kennitan malee warra dureessaaf ammaa guurtanii jebboleessu san. Kana bar duuba ifii nyaadhaa kajee ni balleeyse. Waan jirma fudhatanii horii kiyya bakkaan fedheen geessaati. Ati maaltu siin gee jedhanni waan san jedhanni qabaatuma. Ni tolchite ennaa yaa Rabbii keenya. Hayyamaa jettan. واتقوا الله. واتقوا الله، ربي sodaadhaatii qaalii Rabbii jala deemaa jee. الذي. الذي Rabbiin sunuu أنتم به مؤمنون kan itti amantan san jala deemaa jebboleessu ayyee. لا يؤاخذكم الله. لا يؤاخذكم الله jechuun Rabbiin waa isin hin qabu jee. باللغو. باللغو jechuun dabruu arrabaa في أيمانكم jechuun kakuu keessan keessa akka ta'eef isin hin qabu. Yoo arrabni keessan laa wallaahi wabalaa wallaahi numaan haasawa jee wallaahi keessa guuta. Tan niyaadhaan maletti arrabnummaan irra dhaqee wallaahi lafaa bute saniif isin hin qabu jechuu kaabboneessoo saniif kaffaaraa kafalutti isin hin hajamsiisu. ولكن يؤاخذكم. ولكن يؤاخذكم jechuun Rabbiin ammoo isin qaba jee. بما عقدتم الأيمان. بما عقدتم الأيمان waan kakuusiidha gartee yaaddanii kakattaniif jecha isin qaba jee. Waan kakuusiidhaatti yaaddanii duuba gaa kakattaniif jecha isin qaba jee, qalbiirraa fiddanii waan kananiin kakadha irratti jettanii waan kakattan. Saniif isin qaba malee taarrabaa qofaaf isin hin qabu jechuudha, kakuun qalbiirraa dhufuudha qabdiya. Ni yaadaan haa. فكفارته. فكفارته jechuun إذا hoggaatam isin qaba إذا حنثتم maa kakattan hin jiru, إذا حنثتم jechuun yoggaa diidan. Hogguu diiguu feetan gartee duuba gaammallee kaffaaraa kafaltan malee waan irraa kakattan sanit deebi'uun hin jiru. Yogguu hoggaa diidan gartee duuba gaammallee isin qaba. فكفارته jechuun dhugaadhaa kaffaaraan duuba gaammallee kakuusanii jee. إطعام 10 مساكين. Wanni dilii gartee waan irraa kakatan sanit deebi'uudhaaf dilii namarraa sattaru jechuuf deeman. إطعام. Akka adabaati ban. Akka adabaati. Aaya, wanni san namarraa sattaru jechuudha. إطعام jechuun nyaachisuudha jee. 10 مساكين. Maal jedhe? فكفارته jechuun tan niyaadhaan yaaddee kakatte san yoggaa diiguudhaa deemtu kaffaaraa kafaltu malee diiguun hin ta'u. Aaya. 10 مساكين. إطعام jechuun nyaachisuudha. 10 مساكين jechuun dhugaadha. Miskiina 10 nyaachisuudha jebboleessoo. Taakka lama sadi afur jettee miskiina 10 nyaachisuudha. Ammal إطعام jechuudha duba gaammallee مسكينا واحدا 10 مرات. Nyaachisuun miskiina tokko qofa guyyaa 10 tokkumatti deebisee nyaachisuun falaak hin ga'u. Hin ga'u kun. Maal jee Rabbiin gartee duba gaa إطعام 10 مساكين je miskiina 10 lakkoofsaan ga'u. Miskiina 10 gartee nyaachisu. Amma sharxii lamaa jira. Takka gartee duba gaammallee miskiina tahuunii shartii. Deebisi gartee duba gaammallee 10 tahuunii shartiidha jechuudha. Miskiinni sun 10. Miskiina tokko taraa 10 nyaachisuu miti jechuudha. من أوسط ما تطعمون أهليكم. Nyaatuma yeroo takkaati immoo. Nyaanni tokkuma yeruma takka. Yeruma takka bakka takka nyaachiftu adda addaan suu babaaftee gartee duba ka tokkoos har'a ta'u kaanis boru kaanis iftaan ka ila hanga guyyaa 10tti adda addaan gootu human qabu jechuudha. Walitti aanuun sii shartii bakka takkaa ta'uun shartii miti jechuudha. Maalirraa nyaatiftu? Min awsati maa tut'imuuna ahliikum jechuun iddu galeessa waan warra keessan nyaachiftanii irraa nyaachisuudha jebboleessu. Iddu galeessa waan warra keessan waan hedduu gandi nyaatu warte. Yoo gandi biddeenuma ka nyaatu taate biddeenuma gootaaf. Yoo gandi ka ruuza walitti dhaabee nyaatu taate ruuzumarraayi taraa takkittii san nyaachiftaan jee kaabboleessun. Foon itti godhi waan akkanaatti godhi waan gartee takka takka ifiifuu dharraadhaa nyaatan. San barbaadin jennuunii jechuu bar. Waan dharraa waan guyyaa tokko waan guyyaa jum'aa qofa godhatu. Waan guyyaa jum'aa qofa godhattu. Sanirraa nyaachiftu malee taatuun hin taatu. Yoo nyaachifte immoo yoo karraa oliitiin nyaachise jettees dandeessee humaan qabdu kana maaltu jira? Miskiinuma tola ooltu. Maal jette? Oo kiswatuum jechuun yookaan isaan kurna san uwwisuudha jebboleessu. Oo kiswatuum yookaan isaan kurna san gartee duba gaammallee uwwisuudha jedhe. Isaan amma yoo nyaata nyaachisuu baate laal feetu nyaata nyaachisu feetu uffata nama huccuu takka takka nama kurnaniifuu bitta jechuudha. Huccuma takka takka kiswaa jaamtee mire qamisattiif qamisa bareedaa tokkotti binnaa kiswa uwwifte jechuudha. Haaya. أو تحرير رقبة. Oo tahriiru raqabatin jechuun yookaan gateetii gabrummaa jala bulte gabrummaa jala turte takka duuba gaa gabrummaa jalaa wala boomsuudha jebboleessu. Hayyee. فمن لم يجد. San wala boomsuu jechuu gartee duuba gaa amma gaa maali? Kuni faayidaa hawaasaati. Hawaasarraa beelamaa nama 10 namni kakate tokko nama 10 yoo irraa nyaachise faayidaa fidde jechuu hawaasaaf. Har'a guyyaa nyaate kana gabbahee dalagata wili. Duraan beelaa dalagachuu dhoorkeemi. Har'a kanaan nyaata nyaateemi nyaata kaffaara rabbiin kenneef. Nyaata nyaatee gabbahee dalagata hawaasa fayyadee jechuudha. Inumaa dhugaa waan dalagatan guyyaa waan guyyaa lamaafaa dalagachuun mala. Hawaasa fayyadde. Oo kiswatuum jechuun yookaan gartee duuba gaammallee isaan uwwisu. Hawaasarraa nama 10 ka qullaa yaa'u. Ha qullaa yaa'u huccuu takka takka irra bubuufnaan hawaasa fayyadde moo hin fayyadde? Haa akkana jechuun waan jabduu baay'ee. فمن لم يجد. فمن لم يجد jechuun namni hin harkatin ammoo jechuun agartee duuba gaammal waan nyaachisuu fi waan gartee duuba gaammallee egaa akkana uwwisuu fi waan namaan uwwisuu fi waan namaan nyaachisuu fi yookaan gabrittii bilisoomsuu kan harkatin jechuudha. Sadarkaa duraa keessa waa meeqa keessa filata? Fedhu gartee duuba gaa nyaata nyaachisa. Fedhu ni uwwisa. Fedhu yoo qabaate gabra bilisoomsa. Waa sadii tan keessa filatu jira sadarkaa duraatti. Sadarkaa duraatti kana qabaa jechuudha. Faman lam yajid yoo kana dhabe hoo kam taa duuba kana hin qabne. فصيام 3 أيام. فمن لم يجد jechuun jarreen dubbatame kana namni hin harkatin فصيام 3 أيام jechuun guyyaa sadi soomanuudhaatu duuba gaarran wajjaba jebboleessoo. فصيام 3 أيام متتابعات jechuun qiraatiin takkanuma jirti gaa. صيام 3 أيام متتابعات guyyaa sadi wal faanarra jechuun wal faanarra adda addaa miti kana jechuudha. Yoo qiraatiin sun sahiha taate kan jedhan. Tokko tokkotti soomantoonni numa ta'a jechuudha ta'a gaa'u. Guyyaa sadi aydaanuu soomana akkanuma qabaataan hundi lafaa ka'een soomanu nama humaan qabneetu soomanaa jechuun sii galee galte. ذلك jechuun dubbatamaan sun jechuun jarreen dubbanne sun ammoo jee. كفارة أيمانكم. أيمانكم jechuun dhugaadha sattartuu dilii duuba gaa dilii kakuu keeysaniiti jee. Idaa حلفتم. Idaa hanastum jechuun yoggaa diidanii jechuudha. Idaa halaftum. Idaa halaftum yoggaa kakattanii wa hanastum kakuu san diidan jechuudha jebboleessu. Hogguu kakattanii kakuu diidan yoo kakuu diida malee wa isirra wajjabtire. Hoggaa kakattanii wa hanastum kakuu diidan isin irratti duuba gaa waajiba jee. واحفظوا Waafaduu أيمانكم. jechuun tiifadhaa eeymaanakum kakuu teessan duuba gaamallee waa hunda waan irra kakattanii fi waan irratti hin kakanne addaan laalladhaa jebboleessu. Haya kakuun edaa adaba qabdiiti waan irra kakattanii fi waan irratti hin kakanne addaan laalladhaa jechu. Yookaan wahfaduu eeymaanakum kakuun keessan gartee duuba gaammallee tiifadhaa hin diiginaa yoo kaffaaraa kafaltan malee jechu. Haya. كذلك. كذلك jechuun akkuma duuba gaa hukmii kakuudhaa isinii gargar baase kanatti jee. يبين الله يبين لكم الله لكم rabbiin isiniif gargar baasa jee. آياته. Ayaatii jechuun gorsa isaa akkanumatti kunoo isinii gargar baasaa kabirootis abdadhaa jechuu gaabboleessu. Isin irratti gartee duuba gaa dimshaashaan isin irra gannaqee isin irratti hin dhiisu. Akkuma kana isinii gargar baasatte isinii gargar baasa jee. لعلكم لعلكم تشكرون. تشكرون akka rabbi faarsitaniif dhaaf jecha jebboleessu. لعلكم تشكرون akka rabbi irra faarsitaniif bayaana kanarratti. Alhamdulillaahi baga nuu bayyansite akka jettaniif jebboleessu. Bayaana kanarratti akka rabbi faarsitaniidhaaf jecha duuba gaa rabbiin isiniif gargar baasa jebboleessu. Ayyee. Kakuu yoo diiganii itti diraawa. Ayya dirii guddoo seena. Malee kafaara nu baase. Maal jedhe? Kafaara nu baase. كفاران ما باس الله سبحانه وتعالى أعلم.